Nabiyyiin keenya jedhan sallallahu alaihi wasallam hadiis hedduu keessatti: "Laa tarji'uu ba'dii kuffaaran." Maal jedhu? "Yadribu ba'dukum riqaaba ba'd." Kuffaara jedha. Kuffaara taatanii gara kuffaarummaatti hin deebiinaa jedha. Haala kuffaara warri jaahiliyyaa warri walitti hojjetu jecha malee miidhaa irraa baatan jechuu miti. Bidaliila gartee Rabbiin maal jedha? "Wa in xaa'ifataani min al-mu'miniina iqtataluu fa aslihuu baynahumaa" jedha. Tuutti namaa mu'mintoota irraa yoo ka wal lolan, yoo ka wal fixan taate, jidduu isaanii tolchaa jedha gartee Rabbiin. Idan wal ajjeesaniif sifa iimaanaa saniif hin fixatan. Akkuma san sallallahu alaihi wasallam wayita gartee garguddina dubartii warra ibiddaa arge isaan jedhanii intaloo gaafatte, maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? "Likufrihinna al-ashiir", dhiirsatti kafaran jedhe. Ammas gartanii kufriin da'waa jaahiliyyaatiin ta'assubaan wana jechuullee kufrii jechaa nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam himanii jiran. Kufrii miila irraa baasu jechaa miti. Kana Kitaabul Iimaan, Sahiha Muslim gartee wannatti ilaala, akka hadiisa hedduu waan agartee kufriitti. Akkuma san "Sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr", Sahihayn keessatti muslima arrabsuun kufriyyaa, wa qitaaluhu, sibaabul muslim fusuuq, fisqi, fisqi jaa. Fisqiin yani ta'liima islaamaa keessaa luqqaanii bahu. Wa qitaaluhu kufri jaa, qitaalli kufrii kan jeessa isaa garuu kufrii jaa. Idan kufrun duuna kufrin ka jedhamu mutlaqul kufri, kufrun duuna kufri. Akkuma san la'alla taariku salaat حديث النبي لا في صحيح صلى الله عليه وسلم: "العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة ومن تركها فقد كفر". Wanti jidduu kennaaf malkanni jidduu kennaa fi jidduu warra kaafiraa addaan foolu salaata jaa. Namni salaata dhiise kafare jaa. Kafaree kana garuu ulamaani gariin hin fassaru, akkamatti dhiifna jaa. Maaliifi? Haybaa gartee san salaataa kana cabsuu nurra jiru tafsiiraan jaa. Gariin kufruun duuna kufriin jedha. Kufrii millaa irraa baasuu miti, mutlaqul kufrii malee al-kufrul mutlaqii miti jedha. Gariin agartee akkana jedha. Garuu warra akka Shaafi'ii faa kufrii mutlaqaa miti, mutlaqul kufrii jechatti warra fassaran irraayi hadiisa kaan daliila godhatanii, salaata shanan Rabbiin gabroota isaa irratti halkanii fi guyyatti waajiba taasise, namni isii tiisee, isii guutee, isii hojjate, Rabbi biratti ajriin isaaf, ahdiin isaaf jira jedhan, akka jannata isa seensisu. Namni salaata guutee jabeesse Rabbi biratti ahdiin isaaf jira jedha, akka jannata isa seensisu. Namni isii hin guutin Rabbi biratti ahdiin isaaf hin jiru, yoo fedhe hin azaba, yoo fedhe jannata galcha jedha. Hadiisni akkana jedha. Hadiisni kuni garuu ulamaa dur biratti sihaa isaa keessatti kalaama jira. Hedduun gartee sahihaa miti jedhu. الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه صحح هذا الحديث. Yoo hadiisni kun gartee sahihaa ta'e, kufrun duuna kufrii jechaa kanatu irra fakkaata. Ammallee warrummaan gartee akka Hanaabilaa faa ka kufrii jechatti gadi qaban kuni amaliyyan nama hin salaanne irratti salaata hin dhiifne, dhaalchisuullee hin dhiifne, amaliyyan isin agartee akkasii kufran mutlaq kana, mutlaqul kufri kana. Kanarratti illee wanti hidhaa qabu akkuma san munaafiqummaa fi munaafiqummaallee lamatti qoodamti. Munaafiqa jechuun maali? Nama iimaana aslitti, nama iimaana mul'ise yookaan islaamummaa mul'ise kaafirummaa dhoofatu. Garaan isaa keessi kaafira. Munaafiqa jechuun. Laakiin nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti waan garii, waan zaahiraa ka munaafiqummaa irratti dubbatanirraa, ulamaan kanarraa fudhataniit munaafiqummaan lamatti qoodamti jedhan. Annifaaqul i'tiqaadi, nifaaqa aqiidaati, suni kufri, obboleessa kufriiti. Haa dhoyfatullee. Annifaaq al'amali, sun ka dalagaati. Nifaaqni i'tiqaadaa kuni millaa irraa nama baasa jedha. Ka gartee qalbiin islaamummaa fedhii hin qabne, ka zaahira kan amala islaamaa hojjeta. Kuni kaafira, shakkii hin qabu. Khilaafallee hin qabu. Kun immoo ka hadiisa keessatti nabiyyiin jedhan sallallahu alaihi wasallam: "Aayatul munaafiqi thalath", sadi jedhan. Malkanni munaafiqaa sadi jedhan. Yoo odeesse hin kijiba. Yoo waada namaa seene hin gana, yoo amaname waan itti amaname san hin kaada jedhan. Riwaayaa garitti وإذا خاصم فجر of godha. Yoo lolellee keessa tareet daangaarra baha jedhan. Afran kun malkata jedhan. Kana ulamaani maal jedhanii, kuni nifaaqa amalaati malee nifaaqa itiqaadaatii miti jedhan. Qalbii mata nagaan qabne akkana godhata jecha, akka namni agartee irraa beeku, akka namni uf xahaarsuuf akkana jedhan Nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم. Laakiin kuni garuu kana malkata godhatanii namni kanaanillee wal tuquun namarra hin jiru. Namni kuni qaxaroo namaa godhee gaaf tokko yoo kaafu taate, imaluu gaafii qabu yeroo tokkochaa yoo isaan jedhan, namichi sun dagachuun mala, rakkoon biraa itti argamuun mala. Akkuma san ammoo deemeeti garuu fakkaattullee jira, kan immoo zaahira kana garuullee yookaan hin ta'in. Kanaafuu obboleessi uzrii walii barbaadu qaba. Laakiin yoo haala namichaa taate jechuudha. إذا وعد دائما، إذا وعد أخلف, kun haala isaati ka yoo maraati jechuudha. Rakkoo ammanitti. إذا حدث كذب, ammallee yoo odeessii makijiba دائما haala isaatiin, kun haala munaafiqummaati jechuudha. Osoo onneen nagaa qabaatte silaa garteen isaallee nagaa dubbate, silaa khiyaanallee hojjetu jechuudha. Kanaafuu duuba munaafiqummaaleen akkasii tamillaa irraa baaftu miti. Tuni tamillaa irraa baaftu itiqaadaati. Rabbiin kana mararra yoo nu haa xaharsu. Shirkilleen lamatti qoodama: الشرك الأكبر والشرك الأصغر. الشرك الأكبر kamillaa irraa nama baasu, الشرك الأصغر kagartee Sheekh beeka, Ayasumaan beeka yaani awliyaan kakatan kannini الشرك الأصغر, yookaan inumaayyuu kanaayyuu miti, kana garii guddatti dhaqqabsiisaayyuu, kun riyaa, الشرك الأصغر, yaani of agarsiisaaf ibaadaa aslitti Rabbi maaf hojjete, laakiin argan jechaaf akka gaariitti tolchee ibaadaa godha haala arganiif jecha. Kunis riyaani, kunis shirki. Nabiyyiin Rabbi صلى الله عليه وسلم ummata kiyyaaf akka jabaa sodaadhaa jira isa kana. Inni kuni riyaanii of agarsiisaan kuni dalagaa namichaa fuulaan dhohiti, Rabbiin irraan qeebalu jechuudha. Dalagaa tana isimaaf jecha haa namni argumaaf jecha hojjetamu, haa namni Rabbumaaf jecha hojjeteet, laakiin haa namni faarsuuf jecha tolchu, tolchaa keessatti. Kana keessatti ulamaani ka jedhan gariin yoo riyaani itti makame najiseessa, dalagaa ofii irraan qeebalamtu jedha. Yoo riyaa ummaa yoo itti makame, yoo riyaaf hojjete, silas maal hayyariin yoo hummaan inni hojjeteefu kana ta'e. حديث القدسي keessatti dhufee jira: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. إذا حديث صريح jechuudha. Namni eega dalagaa Rabbiif hojjetamtu keessatti Rabbiif hojjetee kalqii isaallee itti make, dalagaan isaa fuulaan dhahamte. Kun hadiisni sariiha jechuu kana keessatti kanuma irra fakkaata, najiseessa jechuu garte, dalagaan isa irraa qeebalamtu. Kuni duuba شرك الأصغر, nisbaa shirkii akbaraatiif guddaatiif شرك الأصغر jedhame malee nisbaa macaasii biraatitti كبائر الذنوب irraa jedhan ulamaan. Nisbaa agartee macaasii biraatitti كبائر الذنوب irraa jedhan. Kanaafuu macaanii istilaaha agartee ulamaa tan agartee beekuun agartee nurraa jiraatu. Rabbii warra hamtuu irraa fagaatee xiqqoo fi guddoo isiillee irraa illee goree aqiidaa qulqullittii qabatee isirratti jiraatee, isitti wal waamee, isirratti wal gargaaree, isirratti Rabbii ufiitiin wal gahee isirratti kaafamuu Rabbiin nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.